ميقولك آيرون كقبصوتي آجرنها أمة ولون درعي الدهنا غرغر سربي كبدني أبشيهم أنت تنيه أرقى جرى أمنتي بسب معرور فما جرتنيه بسم الله نلقاني جلقبنا دبي كينيا مكاسات درفني دبن أمري جرينيا مكا خالق كينيا قبني كالمجينيا يا ربي بكانجه يا داف مراد كينيا يا ربي بكانجه يا داف مراد كينيا مكاسا إرقدوفني نبي كينيا رتي رحمة بوفني صلى الله عليه وسلم جنة دبي بني أمة ساته فقلت قلفني نبي كينيا غاري كان فكينيا كمني ورقق غاري سن هندتي أنفني جروان دفنيتي اسم دبر فني جروان دفنيتي اسم دبر فني قلانا يادات قلبي تو مديسي فقين الراكاسي واللوتي نجيسي ورقاف كلامة أستين كوبيسي نان إرقا كنديسي إرقاتو بريسي لكن دي سمالو يو كان أجيسي وان كبدون درمدو مالو يو دنديسي وان كبدون درمدو مالو يو دنديسي آجرنها أمة ولون درعي الدهنا غرغر سربي كبدني أبشيهم أنت تنيه أرقى جرى روحون أمنتي akka بسب darbii irratti معرور wal فما geesse dhumaatiin جرتنيه isaanii gubeenna laaleesse qalbii toona hatee onnee nama deesse anaan haadha namaa yaata ilmoo deesse inni siifi dhala kee walirraa fageesse yoomuu najaan bahu yaa harmee dhageesse zaalimtoota rabbiin yoomirraa callise balaasaatti buusa guyyaanas dhiheesse balaasaatti buusa guyyaanas dhiheesse. Obsiyaa dhadhiiraa guyyaan itti geesse akkatti waan haftu roorroon nurra teesse cunqursaan hammaatte nurratti wal geesse beektootaa faayyoota ulamaa balleesse masjiida rabbiillee irratti dukkaase badii takka malee lubbuu jaraa baase yaa rabbi dirmadhu namuu sitti deesse yaa Allah dirmadhu namuu sitti deesse. miidhama wallootoo garaa koo naraasee osoon hin beekiniin imimmaan harcaase boorahe keessi koo guyyaa sanii kaasee rakkina hammaatee manaa isaan baasee jiraachuun ulfaattee alatti isaan yaase qaama koo muramee nan dadhabe obsee mee akkamitti callisaa anoo itti dhiisee obsuudhan dadhabee garaa koo huruursee yaadni nabbaay'atee mataa koo wareerse waaniin ta'e dhiisaa hin himu adda baasee waaniin ta'e dhiisaa hin himu adda baasee. Aadimman ajjeesuun wallaala nuuf kuusu hurrii jaa'ilummaatiin qalbii teenya jaamsu masjiida keessatti ibidda rarroobsu ayyaa qalbii too tan dadhabde obsu yaa rabbi si kadhee qabri isaanii ibsu jannatarraa firdoos isaan nuuf qubsiisu isaan nuuf rakkatan wallaalaa nu baasu beekumsa nu toree gamna nu taasisu bilisummaa haqaa quraanaan nuuf laabsu ergaa rabbii guddaa nutti as dabarsu sunnaa nabii keenya nutti as dabarsu. ميقولك آيرون كقبصوتي آجرنها أوروميان بيتنا أوروميان ليغتنا نيسين الراهي akkin hitiin baran wayi takkaaf lama akkanaan hin dhufne gurguddaan ulamaa hifataniin teenye baraduu fi caamaa osoo diiniif deeman kopheen irradhumaa yooniif beelahaniis tansaanii sabrimaa harkatan nyaatanii dhabanis tasuma rahmata rabbiirraa yoom garaan muramaa akkitaan kana kan saanii yoom dhumaa rabbiif of kennanii bahanii ganamaa abboo waa jaalatan mootii ardiibsamaa abboo waa jaalatan mootii ardiibsamaa. Kanaan bitatan jaalalaaf sharafaa irra deeman sunnaa habiibal ashrafaa nusnuu fi karaa nabiyyal mustafaa jiraataan zalaalam yaa rabbi si qofaa namuu numa deemaa si qofa tasafaa namuu numa deemaa si qofa tasafaa. ميقولك آيرون كقبصوتي آجرنها أمة ولون درعي الدهنا غرغر سربي كبدني أبشيهم أنت تنيه أرقى جرى أمنتي بسب معرور ija imimmaan boosuu harkatirraa haqaa boo'insa keef ija qalbii toonna baqaa jedheeti harki dirmatee fi deqaa yoo harki muramees ijji mimmaan neqaa waliif dhukkubsatu eessa addaan deqaa nus walloo fakkanaa ka'aatii dammaqaa isaan cinaa dhaabbannee haa falminuu haqaa isaan cinaa dhaabbannee haa falminuu haqaa. Bakki jirtu eessa samii moo lafarraa eessa si barbaannu mee obsi agarraa ummanni babahee nurraa ta'ee daaraa kanafis yoomee namuutu hiraaraa ilkaaniin seeqataa keessa isaatti haaraa haqa teenya saamuu amaarri hiraaraa walloon biyya teenyaa nun kutamnee baraa.
walloon biyya teenyaan kutamnee baraa tolanuu fillaamnee daganyaan amaaraa qacaleetti dhabnee dubraa fi dardaraa dabarsinee laannuu dhumnee taana daaraa jedhan qeerroo walloo hin galfanne haaraa kanaaf nurra laabsee murtaddiin amaaraa hin seehate malee hin danda'u baraa jiraattoonni walloo biyyattiidhaaf gaaraa gaara rabbiin jiguu gattaa'e amaaraa warra soddaa keetii qabadhu hadaraa kundaamsa wallootii dhagahiyaa tura kundaamsa wallootii dhagahiyaa tura. Dhibeen nuti qabnu akka tuulaaxaa fi gosti isii hedduu nuuf hin gallemaa fi osoo ati jirtuu nutti timee taffi nurraa yaateen dhumtu barumaan tattaaffi koottu nurraa buusii bilisummaa dafi koottu nurraa buusii bilisummaa dafi. Ol ka'aa yeroon kakabsootti yaa jaranaha. Ummata walloona dura yaadda hinaa gargaarsa rabbii qabdanii abshii homaan taatanii Labnee siyaasnaa yaa dhugaa dhagahii diddee nurraan dabilmee nu bira gahii karaan dheeratullee tiradhuutti gahii si eeggachaa jirraa soba firraa dhahii ni mo'attaa kahii soba shi'a kaahii akka goorsoo elee ibiddarra kaahii sobaaf dhugaa laalii nurraa adda foohii sobaaf dhugaa laalii nurraa adda foohii. Walloon biyya gootaa biyya seenaa qabdu agamsi magartee didde keessaa baduu ibiddatti kaahii yaa qeerroo jajjabdu qe'ee warra walloo biyya dhiira qabdu qoree agamsaatiin ta'uun qabdu baduu gubii daaraa godhii hidda ishiin qabdu gubii daaraa godhii hidda ishiin qabdu. Wallootoo kamisee onni irraa hin faarsaa diina karaa lamaa onnattee harcaasaa roorroo bara dheeraaf cabdeen beektu tasaa amantii fi sabaan hin taphattu qoosaa kanaaf halkan guyyaa diinni isaa roorrisaa diina jilbiifannee ummanni qeeressaa mee isaan faarsuurraa maaltu na deebisaa mee isaan faarsuurraa maaltu na deebisaa. Ol ka'aa yeroon kakabsootti yaa jaranaha. Ummata walloona dura yaadda hinaa gargaarsa rabbii qabdanii abshii homaan taatanii argaa jirraa amantii fi sabummaan roorrifamaa jirtanii. Wallootoo kamisee yaa seena qabeetti biyya haqaaf loltu yaa biyya goototii gootummaa kee hundaa addunyaan si beekti kan si keessaa burquu dhiiraa fi dubartiin barhujiin kee hundi dhalootaaf daa'uti jagna maqaa qabu onnee sibiilaati dhiiraaf shamarris qabsoo waliif dhaamti diina hin dhaaltiftu qe'ee ofii irratti rabbi ofii abdattee kaateef irraa dhoofti haqa ofii barbaaduuf kaateetii falmatti kanaaf seenaa walloo addunyaan dubbatti kanaaf seenaa walloo addunyaan dubbatti. Wallootoo kamisee yaa biyya gootootaa biyya qabsaa'ootaa biyya ulamootaa si keessa baratee hedduun ustaazootaa toohidachii burquu seenaatu yaadataa warri sammuun karaa har'asi dubbataa galtee biyya hin qabnes nyaachuuf niyyataa tana yoo agarru coraan nu gubataa. Tana yoo agarru coraan nu gubataa warri kana jedhu carraansaa dhumataa kan dhufee nu jeequ rasaasaan gubataa walloo sodaan qabu lolee injifataa khaalika ol ta'ee rabbii isaa abdataa. Khaalika ol ta'ee rabbii isaa abdataa diina karaa cufee horsiisee tikfataa qotee aramatee nagaan jiraataa qotee aramatee nagaan jiraata. Ummata wallootiif dhaamsa takkaan dhaama bilisummaadhaanii kabajaan namummaa gabrummaa diduudhaa madda gaxaantummaa qabsoon teessan hundi hanga geessu galmaa kilaash keessan kaasaa gumaa keessan falmaa galtaniif kan rafne diinni bineensumaa mootummaa hin qabnu jarri tokkichumaa mootummaan zalaalam kan keenya rabbumaa gabrummaa buqqisaa fidaa bilisummaa gabrummaa buqqisaa fidaa bilisummaa. Malee diddee jirti gabrummaa. Jaara garraa meeshaa harcaasee fi gadiinni lubbuu fi gifaa baloo jechuun tahuu didde akka televizoona gubbaa. Qeerroo walloo falmii malee diddee jirti gabrummaa. Jaara garraa meeshaa harcaasee biyya teenya tiksuuf waltaanee ol kaanee aduu fi qabbanaa keessa walii yaanee ba'aa walii baannee madoo fayyifannee kan du'e qarbannee sabrii waliin jennee kan jige ijaarree mana deebifannee. Kan jige ijaarree mana deebifannee akka haadhaaf ilmoo toltuu waliif yaannee tokkummaan jabaannee yoonii fi ol kaanee waan hin dagatamne walirraa qooddannee seenaan nu gaafatu
baruna jabaane seenaan nu gaafatu baruna jabaane. Warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan lubbuu ofii qaalii ummataaf dabarsan jaalalan bisanii duniyaa gadhiisan qalama dhiigaatiin onneen raggalmeessan bilisummaadhaa fi gatii lubbuu baasan lammiin qaalii ta'uu nutti agarsiisan jaalalaaf kabajaa nu gidduutti dhiisan isaan du'an malee seenaa boollaa baasan isaan du'an malee seenaa boollaa baasan. warra wallooti haa birmannuhu walii galleetukum man hafalmannuhu bilisummaaf rabbii guddaa haa kadhannuhu gadiyaa bakka hundaa warra wallooti haa birmannuhu gadiyaa bakka hundaa warra wallooti faaya galmee seenaa badhaasa rabbiiti abdiin saba Oromoo gaachana waliiti booranaaf bareentoo sinidda waliiti ifaan bilisummaa hin haftu ni dhufti achi wal agarraa galmee dhugaarratti tokkummaa jabeessaa dhiiraa fi dubartii tokkummaa jabeessaa dhiiraa fi dubartii. Dhaabbachuudhaaf deemnaa jiraannu wal garraa biyya biyya taanee fagaannus walirraa bakkuma jirtanii barbaadaa wal baraa Harargee fi Walloo Jimmaa fi Arsirraa kutaa 11 Oromoon bahaaraa kutaa 11 Oromoon bahaaraa Oromummaa keenyaaf rakkoo walii furraa hanga qabdanii fi yaadaa wal gargaaraa akka wal qabattan siniif himnee jirraa walirraan deessinaa jabaadhaa hadaraa walirraan deessinaa jabaadhaa hadaraa. Al-izzatu mawlaa yaf'alu maa yashaa waan fedhu dalagaa nutti dhiisu ba'aa umrii guutuu boonyee gatteenye ol ka'aa qophaan waraanuuf imimmaan nu yaa'a hanga yoom yaa rabbii obsi nagaagaa dafii nurraa furii sit argee dhagaa dafii nurraa furii sit argee dhagaa. duraan garbuu fiixee fi kiraa haamuu dhuftanii Oromiyaan dhiiga kenna Oromummaan dhiiga kenna Oromiyaan biyya teenna eega dubbii fiddanii nurraa galaa Sinin dheeressinee dhiifama namuutuu dawaan heddummaatteef dhukkubni hin fayyitu jaalanneetii miti sagaleen dubbatu waan ciisa nu dhorkee dhufne buqqifatu isin haa taasisu warra nuuf hubatu isin haa taasisu warra nuuf hubatu. Nuti wallaaloodha lamaan keenya darree duris wal hin beeknu diiniirra wal barree erga waliin dhufne waggaa 4 tarree gaddaa fi gammachuu hedduu wajjin garree rakkoo saba keenyaaf gaddinee hiraarree halkan guyyaa boonyaa fuulli keenyan qorree kanaaf dubbachuudhaaf ol kaanee tirtiirree kanaaf dubbachuudhaaf ol kaanee tirtiirree. Khadiija Walloodha ani Arsii keessaa tokkichummaa rabbii walitti nu geessaa galaana jaalalaa nu oofa wal keessaa hidda keenya tokko addan baanu tasaa obbolummaa qabnaa yoo jiraannes eessa obbolummaa qabnaa yoo jiraannes eessa Walloof Arsiin tokko mee eessa wal dheessaa kutaa waliin qoonnu yaa Oromoo dhiisaa dhiigni keenya tokko qaama keenya keessaa jaalala bu'uursaa jibbaa nurraa baasaa wal qoqqooduun kuni aduwwii nukkaasaa tokkummaadhaan ka'aa diina biyyaa baasaa tokkummaadhaan ka'aa diina barbadeessaa. Eeyyen dhugaa jettee saarii binti maammaa jaalalaan jaarramnaa naannanii fi dammaa kana keessaan dhufti mi'aan obbolummaa kaalee birraa harraa roorroo haasidummaa agamsa mantarree dhaabna bilisummaa. Agamsa mantarree dhaabna bilisummaa hin baadhannu wanjoo harkoota gabrummaa nagaan jiraadhaa hundi ilmaan namaa tokkummaan ol ka'aa yeroon qabsoo ammaa tokkummaan ol ka'aa yeroon qabsoo ammaa. dhaabbanne gaa ahbaabii salaamullaahi alaykum nuhibbukum fillah wallaahi kullukum rabbiif wal jaalachuu wanni geessuun jirtu du'aa'ii nuuf kadhaa hunduu bakka jirtu hawwii hedduu qabnaa muraada nuuf guutuu kan galmaan nuuf gahu waan kajeelle guutuu akka nun daganne isa nuuf kadhatu kaznaan isaa baay'ee waa jalaan hir'atu rahmaaniin koo arjaa waa garaan jabaatu hayyee dhaabbanne gaa nagayatti martuu assalaamu عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورا واللوتيها برمنه ولي قليتكم من حافل منه بلسم ربي قدها كدنه قد يا بك هندا ورا واللوتيها برمنه قد يا بك هندا ورا واللوتيها برمنه